Gudagalte fanna akam jirtu kabajamtoota daawwattu takeenya odeeffannoo biizinasii sa'a kanaa waliin an hawwiita fasaatii hanga xumuraatti in waliin tura. Haala yeroo biyyatti giddu galeessa godhachuun daldaltoota daballii gatii seeraallaa taasisan irratti tarkaanfii kan fudhatu ta'uu ministeerri daldalaa fi indaastirii beeksise. Ministeerichi qaala'insa gatii yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufe irratti hooggantoota biiroo daldalaa fi indaastirii naannolee waliin karaa viidiyoo konferaansiidhaan mari'ateera. Maricha irrattis ministeerri daldalaa fi indaastirii obbo Malaakuu Allabal qaamota osoo oomishni jiru dhoksuun qaala'insa gatii uumaa jiran irratti tarkaanfii seeraa akka fudhatamu hubachiisa. Barakkuma lamaaf kudhan irraa eegalee mootummaa diinagdeedhaan miidhuudhaan hawaasni mootummaa irratti akka ka'uuf hojjetamaa tureera. Kana malees walitti bu'iinsa garaagaraa uumame sababeeffachuun daballii gatii hin barbaachisne taasifamaa jira. Hawaasni rakkoo mootummaan yeroo ammaa keessa jiru ilaalcha keessa galchuun ilaalaa jira malee rakkoo ulfaatatu muudatee jira. Hooggansi keenya rakkoo kana ilaalcha keessa galchuu qaba. የእኛ የአመራር ሁኔታ ይህንን ግምት ውስጥ ያስገባ መሆን መቻል አለበት። ናኖ ሌኒሲ ረኮ ደምቸረት ሙለቱ መክሱፍ ኩተኖን ኦጀቻ አከጅረን ተያጅለው ወደ ኢትዮጵያቱ ገባሴ Daldala seeraanalaa damee oomishaa warqee irratti mul'atan seera qabeessa taasisuuf hojjetamaa akka jiru ministeerri albuudaa fi boba'aa injinar Taakkala Uumaa hooggantoonni olaanoon naannoo kibbaa Sidaamaa fi Gaambeellaa daawwannaa Beenishaangul Gumuzitti taasisuun pirezidaantota naannolee waliinis mari'ataniiru. Oomisha warqee haala guddisuun danda'amu irratti mari'achuun iddoolee daldalli warqee gaggeeffamutti damee baankii daldalaa hundeessuuf waliigaltee irras ga'ameera. Pirezidaantiin baankii daldala Itoophiyaa Abbeesaannoo daldala warqee gaggeessuuf dameen baankii daldalaa kan banamu ta'uus dubbataniiru. Dhimmoota nageenyaa irratti tarkaanfiin ariifachiisaa ta'e akka fudhatamu kallattiin kaa'amu ragaan ministeera albuudaa fi boba'aa irraa argame ni mul'isa. Meeshaaleen kontiroobaandii birri miiliyoona 21 olitti tilmaamamu to'atamuu isaa komishiniin gumurkaa beeksise. Torbee darbee meeshaaleen kontiroobaandii galii fi baasiin birri miiliyoona 21.2 tilmaamamanii to'annaa jala ooluun isaa ibsameera. Meeshaaleen kunniin tumsa hojjettoota komishinii gumurkaa, poolisii federaalaa, raayyaa ittisa biyyaa, poolisii naannoo fi eeroo hawaasaan sakkattoo taasifameen to'annaa jala ooluun isaa ibsameera. Meeshaaleen to'annaa jala oolan keessaa nyaata, uffataalee elektirooniksii, qoricha meeshaalee fayyaa fi waraanaa akkasumas maallaqoonni biyyoota garaagaraa ni argamus jedhameera. Haaromsa masaraa mootummaa Abbaa Jifaar itti fufsiisuuf hojjetamaa akka jiru biiroon aadaa fi tuurizimii Oromiyaa beeksise. Sababa weerara vaayirasii koronaatiin haaromsichi adda citee kan ture yoo ta'u, galteewwan mukaa barbaachisoo ta'an haala ga'an argachuu dadhabuun kan adda cite ta'uun isaas ibsameera. Hojii haaromsa masaraa mootummaa Abbaa Jifaar itti fufsiisuuf qaamolee dhimmi ilaallatu waliin hojjechaa jiraachuu hoogganaan biiroo aadaa fi tuurizimii Oromiyaa obbo Kabbadaa Deesisaa himaniiru. Haaromsi masaraa mootummaa Abbaa Jifaar tumsa mootummaa federaalaa fi naannichaan eegalmee kan turedha. Ta'us abbummaan kan eegalan ogeeyyiin Ameerikaa lama sababa weeraraa vaayirasii koronaa akka idil-addunyaatti miidhaa qaqqabsiiseen gara biyya isaaniitti deebi'uun hojiin haaromsaa akka adda cituuf sababa ta'uusaas himaniiru jechuun dhaabbata pireesii Itoophiyaatu gabaase. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoon biizinasii galgala kanaaf qabannee dhufne kan hangammaatti daawwattan ture nu daawwachuu keessaniif guddaa galatooma. Olaan odeeffannoo biizinasii